Akkam yoo? Nagaani? Jiruun akkam? Jiruun bareeddu. Hai. Barrooguu si duubaan deemu san iddoo hojii jiraa beektaa? Asirraa baheetu buuse ergu sii karaa dhaabbattu. Mucoon tubii karaa irraa badee akkan dhaabbatti jireenya sodaachaa si dubbise lakkaa turuu afaan Oromoon beekta. Aan Oromoodhaa bara obboleessa kee karaa na jalaa badeetiin furaa dhaabbachuu jira dachiinis zoortee. Dhugaa keetti yaaba ammoo bara carraa qabda dhugaa carraa qabda. Warra keetu si eebbise. Kasi gaafadhu. Hai eessarraa baateen eessa deemu jirta duuba? Mana xalabaatiin badee deemu jira mana arabaa. Allah. Xalabaa baddee? Xalabaa hin badee. Karaa wallaaleen furaa dhaabbachuu jira. Rabbiin Oromoo natti jira. Waggaa 10 dalagee humaanaaf hin kennine maallaqa. Waggaa 10? Waggaa 10. Uzubil. Waggaa 10 guutuu dalagdee waa takka sin kennine? Miirla manaaf hin kennine. Duuba. Akkasittiin furaa badee gaa. Baddeetiin amma akkanumaan karaa deemu jirta jechuudha bakka deemtu beektu. Akkanumatti rabbiin ni jiraa miti na gubbaa samii. Oromoo hojii waliin Allah. Akkana jetta? Aboo uummanni kun cubbuu nu sodaatu akkam yaabu? Rabbiin beekani gar musliima fakkaatan malee. Duuba mee maal yaadu jirta amma? Yaadni xiyyaama waggaa 10 guutuu dalagee miirla man qabu biyyattis galuu waan hin feeneef amma sarraan bakka eegaan Oromoo jolar kan deefu dalagaa takka laalaati sinummaan eega ilmaan musliimaa taatanii Oromoo taate obboleeyyan koo jedhalate qofaanti. Dhugaa keetii yaa kanaafuu fuudha akka obboleetti teessanii na laalaa na naqaa dalagaa takkanii dalagadha. Siraaniin gala qullaan gala harka qullaa. Awoo dhugaa keetii dhugaa dubbatteera. Amma kanaafuu yaadni kan kee dalagaa seentee dalagachuu barbaada jechuudha. Abshir gaa'ummaa rakkoon qabu. Anis silaa osoo jaartiin qabaanne si fuudhaa tureeti. Amma jaartii qabaa. Jaartiin tii reefuma mana dalagaa jirtiiti. Hin dhufne xiqqoo sa'a boodan dhufti. Amma akkasiiti. Anis amma dalagaa takkaan deemee dhugaa. Akkasii ofirraa taa'e gaa'ummaa rakkoon. Hedduu galatoome. Oromoon teenya bakka iyyuu jiraachuun tanaaf bareedaadha. Alhamdulillah Oromoo jiraachuu waliin natti hedduu galatoome. Duuba hojii jijjiirratullee waa takkaan hin baanne. Qaamuma kiyyaaniin beeshaan tokkicha kanaaniin firraa ba'ee dhufe xiqqaa. Abshir waa takka rakkoon qabu. Huccuu jijjiirratullee ka jaartii tiyyaa baay'ee jiraa beektaa? Ka isii sii kenniiti hanga kabraa sii bituuf hin jijjiirratta. Qaamallee seenii dhiqadhu kun manni fincaanii as jira si garsiisa saamunaallee si kenna shaampoolee waa hundaa si kenna amma booda akka obboleetti yaatu waa takka. Amma bakka dalagaa saniin dhaqeetiin dhufa. Akkasiif waa takka yaadin miti asumatti qaama dhiqadhu huccuu kee jijjiiradhuuti asuma na eegi tole. نقالوا لي نفر الحمد لله ربين كن جمع له والله ربين كن وكان رومو جول نجر سيس نفدي عمد خدم بوتو أكسد أبدال كان يقويا من عربا هي قليل ما وجكر ولا نركن ما جراون سنة يبر رومو نجرتين سنة الحمد لله والله قالني خير يومي يوتانا يا الله ودي بسيتهم في تقولنا تقي خلينا كنا بكرة دي بدي نمتى يكون وبريدي وشود الجرة وبليان كوج على تقفان ربي مبكبو أنا في أكنة ما خيار جرنا بس. أبو قارن تنا أكا جابك أنا دبرتي جرا سابك يأتي دولتي أو ريسك إيه بربادة شون كم نرى لرا. Hello. الدولار موني سكا عربا نما جرعتنا الدول. ديرو دلقتني تماركتني من بريدة أنا ما شاء الله أنا روموني جرتي فين كاوة. على مال قطعة. أو قا بكتين تن سايتين سيقطين جرا أرا أوان وجي لكم نبيتا. إيه أشين جرا ما دفوتنا نيسا. إيه ستي مالي ما بقى بكتين نسن نبيتا مي هاي مال يرومون ستي مالو نيسا هاي. Bakkuma keenya san jiran jaaboo warra waa takka shilingii dhufaatiin jira waan hundumaa anatu si dabbara yaa bibi kiyya iyyaadin homaa osoo ani si jiru maa dabbaramta duuba waan barbaadde natti qabadhu wallahi mutaasinis rabbi zajaa khafaluuf rabbiin naaf diyasna fide mane saafana alhamdulillah maasha Allah khaysa habuntu maasha Allah sila jaartii qabaachuu baatin caanna arkees na fidesan anu ittiin yeroo maal jaartiin qaba jaamti maasha Allah wallahi dalagatee markatee dhiiroo ويمني له بريدة ما شاء الله بريدة
وان أجايبها كان لا الوان ريسكي أجايبها كان أزرو ديمو كان في وان سيرت اللي نمرين ناتي انتو اتشونغا هنگا سما واكي سارا ميمري يعني اتشونغا نبيتا مري انا نبيتا بكما اتشون فيدو فيديتين اما بودا فتا جناتي هرا غرو دركما انا دبرو قبل بكاتو جرتو سنتين ايغتي اكمتن سيف دفاتي انا تسدبر هرا انا رجرتا مش مالك فيتو بو دولار نتي كبد نتو فتا سيكو دار هيا اكمن غمن نفجرا أبوك سنجرو جيبونو يسي كده برا ابو جيبو بر hotel ردي ماغران صبر نياتا كان يبود دبندن دو بيتي اسم فنان چو دي بيبر أبوك أنور بيلي أجايبات تركانا كبادي نيچونغا نبيتا مري دينغلا مالا كسي أركانيزان كيريت انتربيني هرمو كيسني كلارا ابو رئيس انا فتا سيكو دلال بكبر بدن سندي ما واتك كاو يادي هرغا ريسكي أجايبات أنا سين ودي ما بيتا مالي فور ريسكي أبو مجاو أجايبات أجايبا بريوتنا أبو كرامر أرجيتيني منا جيجيس ايبو مجاو غني بريديتي إيسارو تناني منا تلا باتي بجنا نيتمو أبو بوشين ديم دوغا أبو غدالي شيكون دوك لا سادي أبو جاد مان ديم بيتا أبو غا كسيتي أنا كراغي مجرودي ايبو أي مجاو مان تنافو نفتو أي أبوليتي جيتنا فور أبوليتي مال ماركتي جيتي نوكوكا فدو أو منا طلباتي منا كونتراتي بدنا نجتو أي أبوغا تمام بربادي جيتو تنا بيجي كراكي كيسا هو تجري ترك مقبضيت منا كيسا منا كيسيتي منا سيسي أما منا تيسيتي سيفدا ولا لما أما غاكي كونو نجرامي جولين فريشي ني بيجرا يا نافقلا جرا وجنتي جرا كنن هوي انا ما زين بلو ميتي بر كوار راجا جسنو كوار راجا توني بيتام ري وانتي نرا فرنيتي مجو تكين نا اكبر بازي كو ابو ني جيران سينجا خغربان بر مالك اكن هيدي دي مبر وي مجو سين لو يكنا تري سي سين نفي او ني سين نافي دوبا ني بري تيسا مجو پر ني بري تي ابو لفكنا جرا بري دي ابو بيسي خغربان مالك ابو جراتي اما كان ستيميتيني اما سا كان فاوا مالك اس غا كنا بري تكين مجو بر كارتون كنا دي اريا اي خنا بلا اتيس انت لا فيديتي غرباس كان مالك وجنن فيداتي انت لا كنني في مالك رافونا سيبو كيف مجو بر تكاتو كم تي كابين جرو نانيت ابو دبر نانيت لال كان ابو دبر ما سيلي انا في رافورنيتي بودا مجايور في مالك صار رافورنيتي اكس كيرنا فلان مره بلا شك انا وي نمك نجيبتي ابو تاتي جرتي اكس تانانكا اما يسن جرتي انت مجو منكي جرتي انا ما ديمتي مجاسن تيجي تقول يلا ني فيديتي نفاتي كلا سكت نرجنيتما انت لا تلا كاسستي فيدي اسما سيغا اسما سيغا فيدي بوتو مجاي وان بتقولتي وان چلا جابنا راس باسني كلا كسبونه ايام ديمتي ني سفيد من جاب سنان جاب جاب كانت ابو اهلا وسهلا اهلا ايوه ايوه جبتا دلك جرسا ايوه انا مجرا اكاري كم بيسنسا جرا دلك لك اكاري هو بردنا اكاري جرا اوكي ابو وان تقصتي مودو وانا جايبا وان غمچو رات اما ساكن لفا دودا دميسي تكو وانا كيو بري بون ثلاثه ايوه سامي دفتي دكي كنا لا دفتي بيكونا دغفت حسيني ما ابو انتلي كل مكين كل كويس سد دبان كنت بوت اجي يقودا ديم ويلكم سنت دابا isa kana amma sitti ma jeetin dhufe beekta duuba akka maal godhum natti hin taa'u miskiina kana maal irra natti hin taa'u aboo maallaqa qabdaa kee dhagee intalli tun sin darbin carraa kana hin dabarsini intala kana fuudhuudhaa qabdaa bar akkas yoo taate intala laal kartoona ni beektaa kartoona hogguu alarraa dhufu laal akkasitti ashagamee dhufasa intala akkasi kartoona irraa hogguu ittoo seenan akkasi akka kartoona sitti irraa ol biindhanii ittoo seenan yoo taate nin seenaa wanni huntuu jaayisaati maallaqa godhiiti
Gurguddaa deemnu intala ni argitaa'u qaama sitti mul'isa. Jira malee ni jira deero. Taate boo ni deemnetii kaa intalatti amma sitti mul'isaati ni fuuta boo siitaatiisa. Akkas taanaan olii galle. Haa suura iyyuu sitti mul'isa yoo feete. Ijumaan arguudhaa sii wayyaa. Akkas taanaan aroosaadha. Yalla Naa taate akkasitti. Yalla deemnetii ilaalaa. Yalla. Isa kana Isa kana. Awonni basi je sida mo itu sida mo sida. Akka gaarii naa taa'u. Naa taanaan nu tokko dhufeemi. Egaa yeroo ammaa kana illee ni beekta jechuun afaan qullaa waan dubbataniiti. Nutullee itti xaarree micootana jechuun yeroo meeqa hojii baay'ee itti baasnee jirra. Kanaafuu waawwii jedhe kaati irra. Ayyee tole eegi jettan kaa sanbiraaniif qabeetiin jira bara wanti tokko wanni rakkoo qabu hin jiru beekta. Fakkaanaan isin baaqanii kuma wanta Asii dura bitin jechuun waan akka hojii sabsiiwwan labsuu sabsiiwwan anaaf isaatti muramu ta'e. akka isaan seenaa miti. Waawwii biyya waa hunda anaaf isaatti mureetti siidee wallaan akka makalaa fi nagaan beenu. Rakkoon qabu basi isinummaan jabaan dabalee. Ayo marko. Waa hundumaa usiifinaati badini deebiyaa. Okay rakkoon qabu. Situ murasu telefoonaan nuti muraman ta'e. Gama kiyyaa rakkoon qabu baay'ee. Okay. Awu barroo dunia. Taatee jirtiin si jechuudha. Ati jechuun barree akii bar asirra jirtan ji. Aboo gaarra waan ajaa'ibaatiin dalagne kaabu beenu kaa deemnee fataa jennaa. Taatee si jechuudha deemnatii fataa ofirraa deemnaaf yaa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akkami? Nagaa. Masha Allah shuf. Bareed dilal ajaa'ibatti. Idaa duraa mana haramaa tokko si gurraachise yaa'u. Amma gartee akka hujuutu sirra jijjiirratte masha Allah ajaa'iba araba bira dariisan fakkaataa jiru. Wallaahi galatoome hedduu takka hunda dhiqadhee dibadhee akkatti nama ta'e. Masha Allah. Bagaruu jiraattan ka Oromoon bakkayyuu. Awu gaa sirraa. Obboleeyyan koo hojii dhalate qofaa miti. Akka ajaa'ibaatti sirraa fagaa jeetiin jira gaarra. Inni hoomaatu jira. Taa'umatti jira bakkumaatti na dhiista dhiqadhee dibadhee turaa taa'u jira. Nyaata siitaa nyaatte? Nyaadde. Nyaatteemi? Nyaadde alhamdulillah. Awu gaa akkasuma. Rabbiin sin yaa godhu gaa. Waan qabne takkaataan irratti sin yaa eegamu. Amiin. Akkasii gaa amma obboleessi kee tokko jira isaan illee si barsiisa amma itti walaa dhufu. Obboleessi kee wal barattanii tole. Namni wal barachuun barre faayidaa wayii qaba beeku. Wal gargaara bakka akkasitti. Halo? Akkam habibi? Nagaami? Jira har'a gaa kootu mana seegu jiraati. Kootu ka dafi amma gara mana. Mana jira dafi kootu keessumaa hojii jira. Kootu seegu jira. Siinee kan dafi hin turin. Okay. Bitikiyaa amma dhufaa isaanii si barsiisa. Homaa rakkoo qabu. Namni saayiban baay'ee qaba biyya kanaa jechuun nama baay'eedha. Hundaanuu si barsiisa homaa rakkoo qabu shira. Tole? Jadu fe, la jala bana. Ma? Hala fe, akan. Nagami, jiru. Bagi jira, sini, jirsu. Akan. Turte gamu mal. Inture bara akka tasaan immoo itti jedheetini. Asirraan ta'e gama gara asirraan ta'e asii wayya. Akkami? Namani sol baradha kamujoon kun namira keessummaa jira sin jee isii tana. Akkasii wal baradhaani. Sakiinaa jedha. Inni kun kun obboleessi kiyya akkasitti. Obsi homaa kun qabu anis obboleessi keetii innis obboleessi keetii. Obboleen baay'ee qabda jechuudha. Isaa dhugaadha. Hojiidhaa tokko taane kan wal barattee illee baay'ee jechuun garaa wonyaati jechuudha. Bishaan dhuguu naaf ilmee dhiiguu wajji. Adiru, hai, mali ga fata bira jira ko astai. Hai. Singami. Asra tai. Akami ga meeshaan guyyaa sin jee barkana ni deema mun deema. Ni taa ajaa'ibaa mi baay'ee namatti tolaati. Mi? Ni dinqisiifadhee bar. Oh barre hai.
sabata. Malisa dachumarraa immoo samiirra gadi buuta. Agogaa kanaan wallaalee miyyaa fi bar osuma akka tasaa karaa deemutti hayi mucaan tun araba moo habashaa jireeti ay sossodaachaa tumaan dubbise bar. Bari waan akkanatti takkamu akkana bareeddi jeetii yaanni waan addaa kana rabbiin argisiisan. Dhiise gaabootti yesan osoo fuudheen jiraanne anu bar ni furaa ture garuu maal goona biyya ambaa keessa jira lama fuudhu jennee tuwaani ofirraa wannaa jennee malee. Ga'amma akkam goona mucaa sani dabalee ayyaannu jechuun haraami mucaa miskiinaati maallaqa hagas ga'u irraa nyaannee akkana dhiisuu goytaati. Yaadu fuutii amma itti daballeetii inni waamlaati. Garuu mucaa waan na jette yaanni kan kee biyya kana keessa maali jennaaniini an waggaa baay'ee mana xalabaa ture waggaa 10 dalageetii maallaqa na dhorkatanii yaanni kee amma hojjedhee gara biyya maatii kootii deebi'uudha malee waan akkasii maarree naan jettee akkam goonaa kana. Rakkoon qaba. Gurbaan jaalala yoo beekite jaalala yaa bituuti isa san itti finneeti itti mul'ifna sanaan booda bultii jaallatanii haa jiraatan. Aboo dhugaa keetti jaalala hin beeku taanaan ammoo gurbaa sun kaballanaa asii baafna obboleessi kiyya. Ukkii irraa kaafnaa mini baafna. Awoon beektaa bira yoo cinqiin bira eegtin. Hayi. Itti dabalee waa dhufu yoo dhufu. Kaala sitti bilbileetiin waamati yaaduuf ammoo. Haroo. Boo eessa jirta? Ayee bar bakka siinjee bakka saayii bakiyyaa sanittiin see guttiin jiraati. Achitti amma kana fiigichaan kun saayibii mana kalee saayii bakiyyaa sitti argisiisan garteemi. Dhimma sitti mesaniifis si barbaadu jiraati. Dafiiti kootu see guttiin jira. Akka duree jedhamu. Ittiin himuu jira. Dafiiti kootu boo carraan kun isin darbin itti fayyadame ayyee. Nin dhufa jedhe? Nin dhufaan anjaaban amma kanan dhufaa jechuu jiraati. Kan eegnaa dhufa. Taatee mucaa ollee olaa deebitu. Ayyee. Naaf iddee galatoomi taa'es asirraan ta'e. Raban eenyu? Mucaa dhufu mulu qabe. Ilaali. Nagaami. Fayyaadha. Jirta akkam? Dhuftee? Asirraan ta'e. Aboo dhuftee? Akkami? Fayyadam. Nagaami. Akkami? Jirtu? Nagaa. Jirra. Daftee dhufte gaafa? Aboo barka jawaan rabbuun allaan. Sayyaaraan dhawwitee dhabdee jira fiigicharra. Bararaa dhufte jetta? Bararuu kamsa. Eessa deemte? Gabbeetiin dhaqa. Gabboo? Hammaamaan dhaqa. Ayi tole. Yaada dhufee fi ittiin mucaa wanta agarte sana egaa jiidhaa ta'uu hin taane ittiin. Kakkinoo agarteeti jirta intalallee finne sitti mul'atee jirra. Intalaan bareedduu tana yaaddu jirtaan jedhee. Yaaboo tana laal osoo namni biraa gartee carraa kana si harkaan baafne itti fayyadamuu qabda. Kanuma qofa kenninaan amma fudhattee deemuu dandeessa. Taateen siin jedha bar. Sitti tolanni. Akka ajaa'ibaatti hoo. Kanaaf intalaan mariisifneeti waan hundumaa fin'ee sanaan booda siif kenninaa fudhatteeti deemtaa. Mariisisuun gaa yoo awwaa hundarraa xumuriitiin jira mucaa waan tolee nama itti hiruun naa barbaada jettee qaasaraa mataa dhufuu jirti. Kanaafuu anaafate biraa jennaa mucaan yoo ol deebite maal jaa Oromoo yoo mammaaf fardi biraan qaamate yoo waraanu jedhan. Duuba si biraan geelleti taafte situ amansiifata obboleessi kiyya. Maaliyyaa siin jedha bar. Taarafte dhiise waan jiru. Mee amansiifata amansiifachuu dadhabde sun gaawaa wayii nu naqaaf. Maal isin illee waan jiru amansiiftanii mire. Ani waa hundatti mucaan bara mana rafuun dhorkitee siin jedhe. Ganama galgala hogguan bakka hunda deemee dhufu meeti gaa mucaan itti gurguraan jetteeti akkana mataa dhukkuu jiddeera. Obboleessi kee akkasiiti egaa amma taaftee si qabdu malee nu qabdu nu hunda bira jira amma yoo mucaa ol deebite anaaf inni si biraa baana sanboota waan dalagu siin beeku. Kanaas rakkoon qabu gamni. Tana dadhabdu ammoo wanni nu naqu hin jiru takkaayi sitti itti eeguun. Ammas gartee intalaan jaalala barbaadde jaalala kenneef irraa fudhadhu. Sanaalayyaa siin jedha narratti dhiisa sanarratti dhiisa. Saniifiyyuu kanarratti jabaattee dhimmichi kun sirra nuti waan hunda gara keenyaa xumurreetii jira. Kanaas rakkoon qabu. Akkasii gaa dhuftee mootas mantaa. Seen isaa. Oga tabadda ka zati bakka sana ne na niwasi ka. Ai ka dhimmichi sun keenyaa jedhe. Mucaan bar qaatara dawali jira bare. Okay. Niwasi. Tabadda tabadda bakka takaan dhiiru fatee tole. Kunis mucaan obboleessi kee waa takka wanni nu shakkisu jiru beekatu. Hojii tabadda. Ayee buleti kottu akkana si ka'uu barannaa mala.
eenyu isin jaarre? Saniyaan andan. Maashaallah maqaa bareedaadha. Anas Kaalid naan jaa. Tola gaarii barnoota gaarii. Nama as keessa ture moo nama haaraa dhufe? Laa tureetiin jira anas keessaa waggaa 10 mana arabaa qalabaa dalageetiin maallaqa na dhoorfatanii achi aanaa bakka jibbee badee hararra dhaabbatu rabbiin saayiba kana miskiina Oromoo gaagaa rabbii waliif fidaana fidee asuma fidee. Waggaa 10. Waggaa 10 guutuu. Waggaa 10 gaduma baateen beetu? Gadis been beeku maallaqa asuma hin kanne. Duuba akkamitti baate? Akkasumatti waggaa isaan badangaa mana dhaaddee rakkuma turtuun kaanannee ilii garaa deemaan ofirraa badee Oromoonni jirtuu jee yaadne kun eegumaan gabbee saayinni keekuu na fidee. Haye waggaa 10 guutuu tuni kaartoonumaan jirti yookaan ishigima. Haye waggaa 10 duuba maali kaa yaadni kee amma? Yaadni kiyyaammaan tana akkaan niin galan jennee harka qullaa biyyatti hin galu waggaa 10 guutuu dalagee namni nuna jajaa. Homaan fudhanne moo waggaa 10 daleetu guutuu? Waan dhoorkatan maallaqaa kanaafuu immoo maali yaadni kiyyana ta'e amma isinumatti hirkadhee obboleeyyan hojii dhalate qofaame Oromoo wal garsiisan malee waliin barsiisan. Kanaafuu as taa'ee dalagaa akka obboleettii teessatti finne qabdanii akka dalagaa nana caliinfata. Dalagadheetiin gala firaa biyyattii jettee rakkoon qabu ka dalagaa waan barbaaddeemaa narra jara hundaa'u dhiiste narratti dhiise waan hundaa'u dalagaa soo barbaaddee wanta barbaadde guutuu narratti dhiise. Waan kiyya hoosaa wanni waa'ee kiyya wanni si himan hin jiru maa wanni isaan si himan maali? Lakki wanni naa himan takka hin jiru. Homtuu naan hinne akkamitti homaa siin himi? Homaa naaf hin himne. Homa kiyya homaa takka siin himne? Naaf hin himne. Haye saa uummanni uummata akka waan kiyyoonni si himan hin jiru? Naaf hin himne waan takka saabban. Akkamitti siin himin barka uummanni beekaa uummanni uummatuma ajaa'ibaa kanaa bar uummata mucoo kaagartee sii kenninaan jedhanii siif bar maallaqa hundanarraa fudhatanii deemanii bar. Siif kenninaa. Siif kenninaan jedhan. Siif kennina waggaa jettu. Sitti heerumsiifnaa jechuudha. Lakki obboleessa kiyya hedduu galatoome hawwanni akkanaa takkaa sammuu xiyya keessa na dhuftee hin beeku. Kanaafuu yaa bakka obboleessa kiyya hin barbaadu waan akkanaa kanaaf hin dhufne biyya kana. Hin barbaaddu waan akkanaa? Hin barbaadu. Ayyaa maaltu si wajjin naqaa seena? Haa dhufanitti hojii qaaqa waan dubbatu. Dalagaa taasiin dhufee rabbi as na fide malee kanaaf hin dhufne. Ani si wajjin hin qaaqe hayyee. Haa dhufanitti jara wajjin hin qaaqa maallaqa kiyya gannageetiiti bar. Duuba maallaqa kiyya akka nuti abbaatti kan nuti gaafadhu malee wanta kana hin gaafatin an obboleessa kiyya. Hayyee haa dhufanii hin gaafadhaa dhufan. Oo ijoollee maal dhageessan? Aadan. Taa'ee kuttu. Ayyee. Maal jedhama? Maalirra jirtanii? Maalirra jirtanii na gaafattaa maal naan jetteeti na biraa baate mana? Maal naan jetteeti? Fardi biraan gaamalee waraanuu duruu barsiifite ani siitu mureetiin jira mammaa akka. Yaa aboo mucoo akkamiin na fiddan mucoo hin barbaadu yeroo hin barbaadu jedhaan jirtu? Oo walii galtan walii galee dubbii waa inni hin jisan. Laa ana yeroo maaf hin dhufne biyya kana waan inni naan jiru yeroo maati an dalaga taaf hin dhufne biyya kana. Anatti heerumsi hin jee? Anatti heerumu naan. Atoo maal jette? Laa ana yeroo maaf hin dhufne an akka dalagaa na neetu hin jee malee akka ana heerumu. Duuba ka mucaan isin barbaadu hin jette akkasii kanaafu? Sin barbaadu sin jette akkamsa goona? Akka goota isintu beeka akkuma maallaqa kiyya fudhattanitti. Oguu jettu? Oguu jettuun akkami kaa? Mucoo isin siif kenninaa jettaniiti maallaqa irraa fudhattanii deemtan. Duuba siif kenne isin jenne siif anaaf siif mucaa wal bira geenne wal bira isin kennite kana booda akka aboo jechuun kan nuna. Mucaan hin barbaadu jette gabaabumatti maallaqa mukiyya naa deebisaati ani isii sin fedhu isinis hin barbaadu. Maallaqni kam? Maallaqa kan fuutan. Maallaqa kamiin nu kennite? Aboo gaabii haa. Maallaqa kamiin na kennite? Ati illee waliin jetta eenyu kan dhufee fuudhe isinii miti? Maal? Maallaqa ka? Aboo nuti akka obbolummaatti mucoo fuudha jennee si yaadnee achiis finne mana. Haaya na fuudha didde. Didde? Fuudha yoo didde duuba mirgasite gatiitu mirga qabdu yoo si yaadsisteeru yookaan tutura. Siif mucayyoo wal bira geenniti. Olaa isin qollofne isin bira kunne. Kana booda duuba mee akkamiin godhe jettaa yoo? Duuba akkamaa godhu jettaan mucoo dhufee waa'ee kiyya maal isinii himanii jennaan homaa naan himne dalagaa isin naan jedhamanii waa'ee keetii waan naan himan hin jiru. Awoo bar magaalaa keessa jira waan nuti iddoon jiru kun magaalaadha. Waliigallee ni jira naan hin jenne? Magaalaa jiraachuun dagatteessa? Magaalaa jira magaalaa. Gurbaan na yaakiitiin akka biyyaa dhufeen jiraatu kun. Gurbaan jaalalan beeku. Ni baafna ka biraa intalaa finna. Dubbiin jirtu tan. Ka biraa intalaa finna? Maallaqa kiyya naa kennaate anuun hin baa maana baafte. Temmi maallaqa ma argine ni baafna. Maallaqa irraa mucoo dandeettu amansifadhu sibira kee ammas yoo sibira baana nuti. Mucoo amansifachuu dandeenye amansifadhu
Dadhabnaan immoo wanti si goonu hin jiru. Ani immoo wanti amansiif abdiin jiru maallaqa kiyyanaa kennaati ani hin deemu. Mucaa ni feeta mucaa kana. Dhugaa dubbatu ni feeta hin feetu. Hin feetu. Kun hin baatu mucaa kana. Hin ba'u jedhee maallaqa kiyyanaa kennitan malee eessa ba'a? Baatu moo? Hin ba'u. Aboo gaa osoo lafa kanaan kan baay'ee gaa osoo si garachuu jira. Maallaqa namaa fudhataniiti sodaachistanii na baasu. Aboo kiyyaan kabajan beeku. Gahi. Maal aboo? Maalidha? Baay'ee si jenne moo? Aboo rakkeedha maal? Kaayee moo? Maal? Kottu fa'i. Kaayee baay'ee maal godha? Sobama sobe sidabe sobune gere jiru ke kadesa kache ke kuche siballe